Fiddanii manuma keessanitti akka isin hin feenutti naaf. Gaafiin kee maal ture qaama? Akkan if hin fadhetti naasaa gaafiin tiyya tokkoffaani maallaqni uummataan guurame uummata bira hin dhaqqabne. Viidiyoo uummataa takka takkatti isin tabbaasa, dhaggeeffadhaa. Takka takkatti. Gaafii ibsa, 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 na dhagaye. Gaafiin kiyya maallaqni Harargee guurame uummata bira hin geenye. Viidiyoodha nu abbaasaa uummata sana alaa galchaadha. Oi. Kan maallaqni uummata bira hin geenye je'een gaafachuudha. Deebi'ee maal maal naa ta'e, maal naa ta'e, nuti hattuudha ni hattan nuun jettanii akka amma as baatee dubbattan kanatti yoo gaasan gaafanne oo waan akkanaatti mudate Oromooti. Yoo akkas ta'e gaafin teessan gaafii Oromooti. Uummata bira waan hin geeniif waliin gaafanna. Okay, rakkoon qabu. An burgerii, an pizzadha. Kan namni na xalabatee maal uummata kanaan nu arge. Doctor, uummata kanaan nu arge. Waan takka uummata kanaatti nu arge. Uummata kana. Uummata kana. Ibsa. Hanga postiin godhe, postiin godhe gara wallahi uummata kanaan hin naqatu. Ibsa, ibsa, ibsa. 3,700,000 fi 793,000 Mati dabreettanis, fi dhibba kan sheekatti kan nama jettanis. 682 waan gahu. Meeqa? Meeqa guuramee? Meeqatu dabre? Meeqa guuramee, meeqa dabre? Viidiyoo isin maxxansitan qarshii hagana jettanii sun viidiyoon isin hin jirtu, screenshotiin isin duuba keessan sunis sirrii miti. Maallaqni uummata bira hin geenye jedhanii haasayaa turanii jalqaba irratti gaafii lama qofa isin gaafadha. Isin hin tursiisu. Jalqaba irratti maallaqni anaaf Makiin yookiin Makiinaa jennu maallaqa uummata Harargeetiif mana Makiititti guurame Makiin walii gala, walumaa gala meeqa isinitti ergite? Risiitiin illee ni jira. Isa Homaa rakkoon qabu. Maasha Allah, bareeda. Duraan dursa daawwattootaa fi hordoftoota keessaniin salaamtaachuu barbaada. Akkuma ol seenneen du'aa teessaniin eegalle. Obboleeyyan kiyyaa warri Dr. Aslii jalaan teessanii nu daawwachaa jirtan, kan dhiiraa, kan dubartoota, kan xiqqaa, kan guddaa. Hundummaan keessanuu bakka jirtanitti nageenya Rabbii isinirratti haa jiraatuun isiniin jaa. Guddaa galatooma, ulfaadhaa. Obboleeyyan akka keessanii kana qabaachuun hedduu nama boonsa. Obboleessa keenya Asliis ta'ee obboleettii teenya isiniin maqaa itti godhee gaafa isaan gabbaanii hawaasa isaaniitiif gargaarsa isin gaafatan cinaa dhaabbachuudhaan waan isin cinaa dhaabbattan san isaan illee nu biraan gahan, akka silaa nu biraan gahanii fi akka hawwiif fedhii isaaniitti hawaasa bira dafnee geessuu illee hubanne jechuudha. Duraan dursa namni akka baran osoo hin taane akka baraatti deeman akka jaansanii, akki barre akka biraati, akki baraatis akka biraati. Akka dur barreessa yoo jenne bara kanaa wajjin hin deemtu. Wooma sansaniitu akkuma barree dhabuutu akka silaa isin nurraa eegdanii fi akka isin dur nurraa bartanillee nu hanqisee karaa nu tursiise. Obboleessi keenya Dr. Asilii fi akkasumatti obboleettiin teenya Makiin akkuma amaanaa isin isaaniin geessaniin isaanillee amaanaa san wali qabanii nu biraan gahan. Dhugaa Rabbii dubbachuufan isaanillee dawwalee dubbisuu hangaan gaanfadhu gubbaan ga'e. Maaliif jennaan magaalaan akka manaa dhaabbatan hin taatu. Akka ifin fedhan firraa'uu hin harkatan jenneen. Akka silaa barbaannu san dhabuutu hanga ammaa amaanaan teessan osoo bakka silaa ga'uu qabdu hin gahin nu bira tursiise malee isaan bira waa hafanii yookaan isaan maallaqa isinirraa hambifatanii miti, kan akkasii hubadhaa jechuun barbaada. Maallaqni obboleeyyan keenya nu biraan gahan as durallee isinii himeen ture, yoo namni dhageen jiraate mallee irra deebi'een isiniif hima. Gara 3,700,000 fi 793,682 waan gahu nu biraan gahanii jiran. Irra yoon isinii deebi'ee gara 3,793,682 waan gahu nu biraan gahanii turan jechuudha. Sanirraa midhaan gara Karaa takka irra deebi'aa malee. Karaa takka, ustaaz, ustaaz, ustaaz. Sirriitti haa qabatan. Karaa takka irra deebi'aa. Maallaqni isin waliin qabdan obboleeyyan keenya Dr. Asilii fi obboleeyyiin teenya Makiin waliin ta'uudhaan nu biraan gahan gara 3,793,682ti. Gara doolaaraatti gaamee akka ta'e isiniif beeka. Maallaqa guddaadha jechuu barbaadeeti. Wanni isaan nu biraan gahan san akka yaannee maallaqa kana isaanirraa geeballatti akka isaanillee nu geebalchiisanitti guyyaa lamaa fi sadi waan nu bira buluu miti. Akkuma dhufeen kan uummata keenya bira gahuu ture. Hawwiin isaanii illee teenya illee sanii. Hawwiin teenyaa fi tasaanii. Ustaaz, galatooma. Thank you so much. Amma namni dhugaa barbaadu in argata. Maaliif jennaan, amma 3,793,682 jettan. San warri achirra ture in argata, rakkoo miti. Gaafii lammataati. Waa'ee tursiisuu dhumarra ummata faamsiftan. Gaafiin ummanni biraa kaasumaa inni ijoolleen tuni maallaqa isinii erginaa ummata harcee geessaa jetteeni, Makiif Asliin maallaqa erguu dinnaan ustaazni ummata harcee ummata geessa illee viidiyoo kaasanii jedhan. Viidiyoo post gootan maaliif kaaftan? Ka dura hawaasni du'aa nuu godhaa ture. Maasha Allah. Viidiyoo san nama 30,000 fi wayii daawwatee turelleedha. Akkasuma kaliifii waraabnee gara 20,000 wayii kan gara 10,000 wayii akkasii daawwatee ture. Qajeelfama akka dur beeynutti gargaarsa yoo geessinu, gargaarsa guyyaa san geessinu qofa osoo hin taane, fuulduraaf illee hawaasni akka gargaaraman, rakkoon teessan maali jennee ni gaafannee, rakkoo isaanii himachiifnee, ka booyulleen booyee, ka du'aayii godhus du'aayii godhee, boo'insa isaanii sanfaa ol baafnee deeggarsa lamada akka harkatan godhaa turre. Har'ammoo akka waan Rabbi nu beeksisee nutu akkas hin goone. Gaafa geessinu ijoollota wajji aanuutu du'aayii akka isin faadhaaf godhan haawwan keenya tokko tokko irraa du'aa isinii fuudhuu ture. Wahuma san haasoo kiyya kan inni naasee wajji walii idaanee, anillee haasoo inni naasee haasoo akka namni badhaadhina haasa'u tokkotti naasee jechuu barbaadeeti. Rakkoo namni hin finne Rabbii fide waan jiruun, akka nama sirna isaatiif quuqamee komii irraa achi qabuudhaaf haasa'u tokkotti naasee. Garuu innummaan sunuu hin taane. Dawwalanii godinarraa obboleettiin teenya Makkiin dhageessee turte. Viidiyoo sana akkaan kaasuu fi fuuldurallee as keessatti nama tokkollee deeggaruu akkaan hin dandeenye akeekkachiisa jarjaraan keenyan akka nuu ture. Waan sanirraa ka'uudhaaniin namni gaa mana hoolaan seena, akka fedhees ta'u namni biyya hoogganuu jiru isaanii yoo isaan nun hayyamne waan kana galmaan ga'uus hin dandeenyu. Amanaan teessan tun takka ifuma duuba deebiti malee hawaasa silaa isin bira hanuu geessu jettanii yaaddan san bira isinii ga'uu hin dandeessu waan ta'eef, qaalii isaanii goonee viidiyoo san qilleensa irraa gabbuufne jechuudha. San booda ammoo Rabbiin umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Bulchituu godina Harargee Bahaa Aadde Miskii Mahaammadiif illee dawwaleen waan ture itti himee, eegaa waan ture hubachiise booda, isin nama galataatii, amata afur sadi hawaasa kana nu wajjin deeggartanii, bakka bishaan hin qabne bishaan baaftanii, bakka beela qabdu beela baaftanii, nu wajjin gammoojjii fi baddaa gaara buutanii baatanii, tabba baatanii buutanii nu wajji lafaa turtanii, akkamittiin isin galatoonfadhaadhaan yaaduu ture malee jechaatu isiniin ja'amaa fi akeekkachiisaa isini kan namaan na bira hin jirtu. Garuu hubannoon takka ta jirtu, akka mootummaatti mootummaan paampii binnee, namuu dalagatee carraaqqatee bishaan harkatee, bonaa fi ganna osoo hin jenne rakkoo tana keessaa bahee sadarkaa gargaaramuu osoo hin taane sadarkaa gargaaruu gubbaa akka gahu kaayoo mootummaa keenyaatti caaseeffamni qajeelfamni gubbaa gakkannames as booda rakkataan argamuu hin qabuudha. Namuu dalagachuu qabaadha. Nama gargaaru malee ka gargaarame mul'achuu hin qabuudha. Saniif viidiyoon sarrifachiisee isaan isinitti dawwalan tarii ta'a malee hamtuu biraatii fi miti, hamtuutti hin fudhatina. Fuulduraaf ammoo wal mari'annee, ilaa filaameedhaan waliin sossoonee, bakka silaa gargaarsi gahuu qabu walumaan geenyaani qalbiin irraan cabinaa. Fuulduratti sagantaa qopheessee, waraqaa beekamtii illee isinii qopheessee, gala sagantaa galateeffannaa san gubbatti sartifikeeta ummata nu wajjin gargaaraa turuu keessanii isinii kanninee, walumaan fuuldurallee mana barumsaa ijaarra, bishaan bakka hin jirree baafna, bakka rakkoon jirtu ni gargaarra, waliin itti fufnaa, waa takka illee yaadina jettee qalbiillee nu fayyiftee nu gammachiifte. Baay'ee ulfaata. Ijoolleen amma waan gootan, isin waan gootan dhumarra boruu yookiin gizee isinitti tole risiitii nuti isinitti hin ergine hin jira waan ta'eef, tokko ka gaafa duraa qofa maxxane waan ta'eef, hundaayyuu risiitii Ka hawaalaan dhufee faa ka baankiin transfer ta'ee sanniin bakka tokkotti waliin naa qabdanii. I think risiitiin sun 2,000,000 wayi 100,000 wayi kuma maal maal sun risiitii abbaa shannatti fakkaata dogoggoruu baadhee risiitiiwwan sanniin ganama bakka tokkotti maxxansa haalillee isheen godhaa jala risiitii jedhaa jira waan ta'eef, guys, risiitiin hin jira, risiitiin hin jira. Ganama risiitii sun yoo viidiyoo uummatallee maxxansuu isin dhoggan risiitii rakkoo hin qabu, risiitii uummata maxxansa as jala koomentii risiitii waan jedhaniifi. Tokko kana, lammata mootu amma hoo rakkoo uummata kanaa uummanni kun yoomin yoom ga'a amma gargaarsi kun? Wallahi maallaqa amma jenne kanarraa Maallaqa kanarraa hoo uummanni gargaarame jira? Maallaqa amma 3.7 wayii kanarraa uummanni gargaarsi bira ga'ee jira? Kaafe hoo yoomi? Midhaan gara kintaala 500tu daakamee jira. Kintaala 500 san gara maallaqaatti toora birrii 2,200,000ti. 2,200,000 irraa 2,000,000 kafalleefiiti daakanii lafa taa'u jirti. Akka kaayoo teenyaatti silaa waan nurra hafee fi maallaqa hafees kan hinee fi ammallee waan maallaqni keenya nuu daaku daakannee hawaasa biraan ga'uudha. Tunuun warqa qabamnaan hanguma daakame sanirra dhaaba. Insha Allah yoo rabbiin fedhe gaafa san feenne ka biraatti nuyi daatanii akka Bukaariinis bakki faafirkaatis akka isin jalaa guutamtee midhaan lafa qabeen teenye kana isinirraa fe'annee booda daayitan jenneeni taa'u jira. Sanirraa kintaala 500rraa kintaala 150 kiiloo 50 50tti nama 300f dadargeessinee araddaa qabsoo tokkummaatti dheengadda hirree deemne ka viidiyoo gartan san jechuudha. Viidiyoo boodarra kaasuu teenya. Araddaa dedha, ayyee galatooma, ayyee. Aanaa Dadar araddaa qabsoo tokkummaan na fakkaatti. Ayyee. Dadar irraa kiiloomeetira 3 moo 4 akkasichi seenee magaalaa siirra. Ta akkasiiti. Yoo rabbi fedhe ammas fiidiuma waraabnee maxxansuu yoo baanne akka isin walirra guuttattaniif nullee hin beeki. Akki silaa qajeelfamni jiru fiidiyoo osoo waraabne biraan geenyee qeebalchiifnee deemuudha. Sadaqaan tadhoo isaatu rabbi bira so'aaba qabaa nuun jee hiyyaan sana hoggaa nu dawwalu. Sannuma beekna, beektaa, nutillee kitaaba yoo xiqqaatellee numaatu irra beeka. Garuu natti himuu ture sadaqaan tadhoo isaatu irra caalaa maaliif mul'iftan waan jiru. Mul'isuu nuti ummata amaanaa nutti ergate kana hawaasa biraan geenyee fi kunoo biraan isinii geenyee jennee yoo barsiifne malee arra barri bara dukkana.